Kaasi silkii namni nan hin beekne dammeen eenyu. Nagaan naa ture. Qoy kaa oo qoy. Beekame Na shakkitaati boon. na shakkita. Na nama Sirriitti beeku. si shakka. Boone Ooyye. maal gochaa jirtaa? Suuraa koo durii ilaaleen baay'ee kolfaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Oo. Suuraan kun suuraa kana yeroo biyya Arabaa deemu kanan ka'e. Maal nama ajaa'ibaa dhugaa. Kunisuma moo Isa ilaalee kolfaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Kan bara kamii akka ta'e beektaa? Kan bara qaatate jechuudha suurri kun. Kun suuronni kun hundumtuu kan ilaalaa jiru kan bara baay'ee nama dinqa. kan bara kuma Nama lama nama biraa fakkaachaa jirta asirratti. yaa'u kan musliima fakkaatti kaata miti ree suuraa yeroo jalqabaa suuraa yeroo jalqabaatiif biyya Arabaatti ergee suuraa kana Kuweetittan ergee Kuweet illee kan inni hin deemnettan Kuweetitti ergee jechuudha dhugaa. Raajii dhabboo maal fakkaattaa dhugaa. Albama keessaa kaa'uun Sii ammaa fi suura kee durii innaa ilaala garaagarummaa baay'ee jira. akka akka xurii fi akka duriitti nafamoo waan jedhu. Tole baqa anis gadi bu'een deebi'a. Dabbaraminiiti kanuma kana ilaalaa taphachaa na eegi. Eessatti buute? Eessa deemte? Mucaa hiriyaa koo tokko naa bilbilee waan dhimma ta'e wayii irratti wal arguu qabna jenneeti na eegaa jira waan ta'eef gadi bu'ee tan deebi'a. Har'a Ammas sagantaa sagantaa biraa qabda miti kaleessa iqaa suuqii galchii siin jennaani har'atti hin qabanne har'a qidaame miti har'a har'aan galchanaan hin jenne ani. Tan deebi'a rakkoo hin qabu sana nan xumura. Hin turru baay'ee waan ta'eef Eenyuun maalli mariin maaltu jira? Mucaa hiriyaa kee maalli mariin? Abiraam beekta miti isatu naa bilbilee na eegaa jira. Gadi bu'een deebi'a. Har'a sagantaa biraa qabda kaa suuqidhaa mi'a suuqii galchi ka suuqii mi'a duwwaatti hafe. Innaa xumure boone guyyaan kun bal'aadhaa miti. Oo guyyaan tokkitti guyyaan tokkittiitti sagantaa hedduu qaba. Jechuun maali? Kun immoo Kaasuu eessaa kan eessaa bilbilti? Ee ishiin. Yeroon qabamma kaasuu hin danda'u. Haasaa baay'eetti mucaa durbii koo tokko. Maal haasaa baay'isuun kaasuka jedhama. Lakki amma deemtu waan ta'eef nan beeka baay'ee tapha kana jaalatti haasaa baay'eetti beekta. Oo yeroo nama jalaa kaasaniiti boodessi bilbilaa namaan jedhu malee akkamitti Lakki yookiin mee waa amma na taaf anis nan deema waan ta'eef yookiin waa ka'uummatteeti kan ishiin dawwaltu. amma na taaf nan deemanis Ana innaa biraan beeni bilbilaa. gaaffii kanatti ta'ee jechuudha. Gaaffii kanatti ta'ee sagantaan ati qabdu Kun immoo sagantaa eenyudha? dhiisa tamma saa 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 sumna saa saa kana boodatti deeminaan silan taa'uufini Maal haasaa albama keessan naqa haasaa jedhee biraa maal tan. qabna ree? Atarra Mucaan maal taatee maal ajeeqxi? kaasi dam mucaa durbii keetii dammeen eessa eessa ishii? Dammee dammee ati hin beektuu? Durbii dhumkee keessaa namni nani wallaale jira dammeen eenyu ishii? Kaasi durbii kee taanan kaasi kaa jala. Maal Bakki maal na gaafatta ofii ati maal inni dammee haa taatu kan mucaan durbii kooti. dammee haa Kana taatu dura hin barre yoo ta'e hin barre. dammee haa taatu Ana beekama. mee waan biraatii kaasuu didaan jiru. Haasaa baay'iste yeroo baay'ee waan ta'eef Kanumaaf kaasuu anamma dhiifte. ariifataan jira. Haasaa baay'ifti jechuudha. Haasaa baay'ifti. Namni silkii yeroo namatti dawwalee yookiin waa ka'uummatee namatti dawwalaame ati yoo ka'ummaa qabaattee Mee isa dhiisi qoy boone qoy qoy. suma kana xumuraa qo'atama. Dhiisi suuraa nama sababni taa'uuf malee dhiisi suuraa. Mucaa Akka isaan immoo anis kan hin mucaa deemu. qoy kaa sifan xumura mucaa durbii kooti jette miti silkii kaasi ka silkii sirratti biizii ta'aa jira sirratti dawwalamaa. Kaasi silkii namni nan hin beekne dammeen eenyu mucaa durbii keetii. Karaa daadaa keetii, karaa eessuma keetii, karaa wasiila keetii dammeen jirti hin jirtu. Kaasi dammee jala silkii. Kaasi. Hello. Siifin bilbila mee dhimma ta'e wayii Kenna nutti ariifachaa jira. dubbadhaa koobis Siifin taate. bilbila. Booda innaa yeroo argadheen siif bilbila na eegi. Kenna nutti hin dubbadhaa. Mucaa Boone durbii koota akkas godhi kaa. nagaan naa ture. Qoy kaa. Oo qoy. Maal sitti fakkaata? Buusi harka kee. Mucaa durbii kee. Durbii kee jalaa Na silkii dhageessu koota. mucaan maana dhiphifti. Atama wanti na dhagaa'uu qabdu walitti ni jiru jechuudha. Durbii kee jalaa silkii maa kaasuu dhiifta? Durbiin kee namni maqaa dammee Tor guyyaa lama asitti jijjiiratanii maqaa. Asirra deddeebitee maal kaaftaa? Maaf hin kaabu? Silkii kaa maaf sodaachisa? Ana nan beekani, ana boone nan beekani. Na shakkitaati kun. Na shakkita. Na nama Sirriitti si shakka malee. Maaliif na shakkita? Maaliif na shakkita? Namni tana boone nan beekne jira durboota kee keessa. Fidi yoo itti dubbachuuf biizii taate. Maala ijaatti na bira jirtu kaasuu dhiisee amma Ariitii waan ana ariifachaa jiru hin kaasuu Ariitii dhiisee malee. silkii ariitii silkii si dhoowwa. Silkii kaasuu ariitii si dhoowwa. Siitu na bira jira maal maal rakkoo qabu si bira ta'ee naasaani. Na bira Amma taa'iti waan adii nagaa gaafadhu kootu na bira taa'iti nagaa gaafadhuuti erga nagaa gaafattee booda si bilbilaa sagantaa wayirra hin jiraa jedhe. Malee silkii gaafii koo Ennaa yeroo bal'aa argadhe gaafii bilbilaaf. koo maal akka ta'e beektaa? Eh. Ijoolluma dubbii keetii keessa jechuudha. Karaa aadaa keetii, karaa eessuma kee, karaa wasiila kee, karaa maal keetii namni maqaa dammee dhiyeenya kana guyyaa lama keessatti daqiiqaa yaratanii maqaa namni nan hin beekne jira. Ati maaliif iyyuu irra deddeebitee? Namni nan hin beekne jira. Ati immoo maa kirkirta silkii kaasuudha maa kirkirta. Maalan kirkire yeroon qabuu deeman Damme akkana jedhe. Nan Yeroo- beeka malee mucaan Anaan beeka. akkana naan anaan akkana naan jedhe. Anaan akki naan jettu haasaa baay'ifti mucaan dubbii koo jette durboota keettis hin qabatin. Atammaa beellaman dammee dammee faana qabaa. Amma boontuun hin dhageessi sagalee yoo kaasee. Walitti ni Kaasuu jiru. fi dammee na dhufa akkanaatti Walitti ni jedhin. himanii deeman jira. Sijjamar sijjamar Nan beeka. sijjamar mucaa hiriyaa keetii bira hodhatte jechuudha. Akka nama waamicha zargii deemutti maaltu suufis keewwachiise. Maaltu suufis Uffata keewwachiise. qabu keewwadhee deemuu hin danda'u. Uffata qabdu miti suufii yerootti keewwatamu qabu. Akka moo duuba ana duuba namni zargii si waama. Yoo ana duuba immoo namni zargii si waama zargiin deemaa Ati jechuudha. akka waanan dammee wajjin beellama biraa qabu na fakkaata. Dammeen keessa eessaa dammeen Dammeen mucaa mucaa durbii kee biraatiin siin jedhe. mucaa firaa durbii kootitti bara durbii kee intala eessuma keetii ta'uu danda'a. Kana caalaa natti hin Kana jenne. caalatti ni jini miti taa'e taa'e taragaagga'iiti. Dammeen eessa ishee? Boontu dubbiin an barbaadin. Fili ishii dammeetti nan dubbadha. Fili silkii. Maaliif itti dubbata? Ani maal ta'e Ani irraa itti dubbata? biiziidha ani biiziidha mucaa dhiyaa kootii biran deema itti dubbadhu boontutti jedhee ijoollee durbii keetii yoo ta'e itti dubbadha dubbaa koon qabu. Nan dhiphisin Fidi. nan jeeqin. Fidi anuutti dubbadha daqiiqa tokko fidi itti dubbadha. Kan koorratti dawwalaati waliin haasofnaa inni biiziidhaan jedhaan anu. Mucaa dhiyaa isaatii bira deema inni biiziidhaan jedhaan. Na eegaa jira. Sijjamar gonkumaan daa'imni baafa. Namni na eegaa jira. Inukkaamsin bilbilaa inukkaamsin saayilentiin godhin baasi kenni bilbil kenni saayilentiin godhin haa dawwaltuu hin kaafna saayilentiin godhin maali asumaan kaaf hin kaafna mucaa mucaa durbii keetir jalaa dhaanatu kaasa yookiin waa ko'oommattee si dawwaltu. Na biraa laali. Na biraa laali. Ani yeroo qabaate naasaa mucaa durbii keetir ani yeroo qabu hin deemtu taa taa hin deemtu har'a hundumaa Namni dhaabatee na eegaa jira. kaa'ee namni Eh, dammee dhaabatee si eega Haasaa mafaa jirta. dammee dhaabatee si Maal eega. ati jirta amma koo? Mucaa fidishii fidishii Abiraamtu na eegalte Ati miti. maal taatee gidduu Kootu kana? mucaa riyaa kooti Abiraam. Ati mee- Abiraamtu na eegalte miti Eh. fide Abiraam hin dawwala. Yaanni Fidi yaanni kee jijjiirameera. yoo fidi Abiraam hin amman dawwala Abiraami silkii isaa nan qaba miti. Yeroo natti dhufaa jirta Amman koo? dawwala Abiraami Yeroo natti dhufaa dawwale jirta jedhi dawwale jedhi amman dawwala Abiraami. Maaliif dawwala? Oo beellama Maaliif si barbaachise? maali? Ana sobduu na gochuu feete. Sobduu na oo Abiraam bira dhugaa deemte maa sobduu taate? Ati amma kana hunda na shakkita. Amma kana Amma kana hunda hunda. ka'i wayyaa kee baafadhu dhaqi iqaa suuqii galchi suuqitti. Aannan dhiphisinii. Yookiin suuqii cufees wajjin deema. Ka waliin deemna Abiraam bira. Ka waliin deemna. Kana hunda maaltu fide? Maaltu fide silkii maa sodaattaa kaasuu? Silkii maaltu kaasuu si dhoowwa? Kana sammuu na nagaa si dhoowwaa jiraan jedha. Guyyaa lama keessatti immoo durboonni kee sumaaf jecha. Biqil kootu bee bilbila koo naa kenni. Maal gochuuf yaadda? Maal gochuuf hin ilaala? Maal jedhu? Kunoo teebilii sanarraa naa kenni bilbila koo. Amma ati amma Abiraamitti bilbiluuf Jaffi naa kenna. Jaffi bilbiluma koo naa kenni. yaada ana sobduu Bee yookiin suuqii na gadish. Qoy bilbila koo keessa jira miti Abiraam. maaliif bilbili? Maaliif bilbiltettaa bilbila? Ana ana na amanuu dadhabeeti ana iddoon Si amanuu isaan dadhabe. asin jedhamanuu Eeyyee si dadhabeeti. amanuu dadhabe.